Yaa Rabbi, yaa Rabbi, man ana, ani eenyu hanga ati du'aa'ii kana naa awwaattu? Waan an eenyuun ta'eef du'aa'ii naa awwaatta, Rabbii kiyya? Yoo jabeenya kee tahe malee, dadhabina kiyya, imaana kiyya laalteeti miti, Ilaahi. Eenyu ani ka ati du'aa'ii naa awwaattu? Jedha namtichi. An ol seennaan, "Maal si gargaara? Kophee si haa sirreessuu?" naan jedhe. Lakki, kophee fi miti kan dhufeef. Ani saahiba kee ka halkan edaa si wajjin bule. Yeroo ati Rabbitti kakattu, yeroo ati Rabbiin kadhattee Rabbii Rabbii Rabbiin sun si roobe san ajaa'ibee du'aa'ii naa gootuuf dhufe, jedhe. Ta'uu kayoo takkitti "Yaa Rabbi" jedhe, Rabbiin si awwaadhe jedhuun ilma namaa kana keessatti dhoyse Rabbi. Hadiisa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa dhageeffannu. Hadiisuma tokko yoo maqaa dhahu imimmaan gannaqa jedhan. Hudhamee kokkeen isaa kun asitti cufamee, Nabi Muhammad yoo maqaa dhahu imimmaan irraa haasahuu dadhabee, حتى نرحمه فنقوم عنه. Garaanu nyaatee, garaanu raasee, innuu haa boqatu imimmaan boohicha kanarraa jennee darsii kunnee biraa baana jedhan Imaamu Maalik. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan seenaa galgala kanaa wajjin seenaa qoma keenyaaf, qalbii keenyaaf dawaa ta'u, sammuu keenyaaf gorsa ta'u, fakkeenya jireenya keenyaa kitaaba bannee qaraanu nuu ta'u wal biraan geenya. Seenichi seenaa har'aatii miti. Gadaa ardiin Rabbii tun sahabaadhaan badhaate, gadaa taabi'ootaan tolte keessa. Namni seenaa kana nu himu hijira Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam waggaa 30 wahitti dhalate. Hijiraa waggaa 130 hanga gahutti addunyaa tana gubbaa jiraate. Sahaabota Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam kumaatama dhaqqabe. من كبار التابعين, gurguddaawwan warra sahaabaa Nabi Muhammad ijaan argan keessaa tokko. Maqaan isaa Muhammad ibn al-Munkadir, Abuu Muhammad. Muhammad ibn al-Munkadir jedhama. Muhammad ibn al-Munkadir kun abbaan isaa al-Munkadir ka jedhamu من أقارب عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Fira yookiin aanaa haadha warraa sayyida addunyaa kanaa Nabi Muhammad Aishaadhaan رضي الله عنها وأرضاها. Munkadir kun gaaf tokko Aisha dhufee, "Yaa Aisha, rakkoo takka na jira, waan san na gargaarii," jedheen. Aishaan, "An ammaa waa harkaan qabu, yoo rizqii wahii naa dhufte siif ergaa, deemii gali," jetteen Munkadiriin. Aishaa qallaba Mucaawiyaa bin Abii Sufiyaan Shaamitti ofirra fudhatee jira. Ka adada ji'aatiin ji'a lamaa sadii hin Aishaa ergu. Mallaqni Aishaa bira dhufee halkan san, guyyaa san hin oolu jedhan. Galgala san hin bulu. Bitaa mirgatti osoo bittinneessitu waan galgala ittiin faxartu dhabdi Aishaa رضي الله عنها. Arjaa arjummaadhaan beekamtu. Rizqiin akkuma isiin jette dhufnaan dirhama 10,000 Munkadirii ergite. Munkadir dirhama 10,000 san fuudhee intala bareeda laale ittiin fuudhee, intala sanirraa Jaafariin, Muhammadiin, Abii Bakriin, ijoollee sadii irraa argate. Ijoollee sadan tana keessaa cimaan beekamaan zuhdiidhaan, duniyaarraa dantaa dhabuudhaan, jaalala Rasuula Rabbiitiin kan fakkeenyi isaa dhahamu Muhammadtu bahe, Muhammad ibn al-Munkadir. وكان سيد القراء كما ذكره المؤرخون. Akka warri seenaa irraa himanitti sayyida qurraa'ati, warra Qur'aana qara'uun beekamu irratti sayyida jedhama jedhan gadaasan. رحمه الله رحمة واسعة. محمد بن المنكدر warra Qureyshiiti, ammoo warra Madiinaa Rasuula Rabbiiti صلى الله عليه وسلم. إمام مالك وهو من رجال الموطأ، محمد يعني إمام مالك، sheeka Imaamu Maalik ture. Maalik ibnu Anas, aalimticha guddaa, إمام دار الهجرة. محمد بن المنكدر رحمه الله رحمة واسعة. Seenaa jaalala rasuula Rabbii inni qabu wayta Imaamu Maalik irraa himu, wayta Muhammad bin Munkadir bira dhufnee haasawa Nabi Muhammad, hadiisa rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa dhageeffannu, hadiisuma tokko yoo maqaa dhahu imimmaan gannaqa jedhan. Hudhamee kokkeen isaa kun asitti cufamee Nabi Muhammad yoo maqaa dhahu imimmaan irraa haasahuu dadhabee, hattaa narhama fanaquumu an, garaa nu nyaatee garaa nu raasee, innuu haa boqatu imimmaan boohicha kanarraa jennee darsii kunnee biraa baana jedhan Imaamu Maalik rahmatullahi alal jamii. Muhammad ibn al-Munkadir sayyidoota gurguddaa warra taabi'aa warra Nabi Muhammadiin arge keessaa tokko. Caffaa fi caffee aananii tagadaa Rabbiin addunyaa kana badhaase, khayrul quruuni qarnii thumma alladhiina yaluunahum, irra filamaan jaarraa jaarraa kiyya jedha rasuulli. Maa yaa'ni rasuula Rabbii durallee rasuula asillee jechuu. Thumma alladhiina yaluunahum, booda warra jaarraa an keessa ture sanitti aanu jedha rasuulli. Muhammad bin Munkadir adraka qarnayn, jaarraa rasuulli Rabbii keessa turanillee dhaqqabe, jaarraa lammaffaa keessallee dhaqqabe, rahimahullahu rahmatan waasi'a. Halkan seenaa, halkan imimmaanii, halkan roobaa kana wajji taatee ajaa'ibaa qaba. Muhammad ibn al-Munkadir ofii nuu hime seenaa san. Namni nuu hime Abu Nu'iim al-Asfihaani fi hilyati awliyaa, fi hilyati al-awliyaa keessatti, وابن الكثير وابن كثير وإمام الذهبي في سير أعلام النبلاء وابن الجوزي في صفة الصفوة، كتاب بنكنا كيستي نوغل ميسن. محمد بن المنكدر رحمه الله رحمة واسعة akkana jedha: Masjida rasuula Rabbii keessaa utubaa takka ta aadaa godhadhee biratti salaatu qaba jedhe. Gaaf tokko galgaluma san dhufee seenee masjida rasuula Rabbii jedhe sallallahu alaihi wasallam. Meeshaa kiyya lafa kaa'adhee raka'aa 2 salaatee taa'e jedhe. Osoo an taa'u lafti goyde, ibidda, lafti oowwa, Madiinaan oowwa. Yoo xiqqoo jedhu halkan wayitachi siqee namni rafe tasgabboodhe. Madiinaan rasuula Rabbii hundi balbala cafatee rafe. Namni gurraachi wahii dhufee ol seene jedhe. Huccuu tokko akka marxootti marxifatee, tokko immoo fooxaa xiqqoo takka ceekurra buufatee dhufe jedhe. Nan argu, waan ani isa argummoon sehu. Na birachi dabree fuuldura kiyya gadi taa'e jedhe. Alli ji'a, masjidni keessi immoo dukkana. Na fuuldura taa'e jedhe. Uffata isaa lafatti darbee raka'aa lamaan salaatee, akkuma jilbiiffatee taa'etti harka isaa ol qabe. Yaa Rabb, yaa Rabb, أن أهل بلد نبيك صلى الله عليه وسلم، warri biyya nabiyyii keetii, gandi Nabi Muhammad, bahanii rooba si kadhatanii har'a osoo roobiin jara galchite. Yaa Rabb, iccitii anaa fi si jidduu jiru sanii jedhi, waan anaa fi ati walin beeknu sanii jedhi, aqsamtu alayka yaa Rabbi, yaa Rabbi sirratti kakadhe, yaa Rabbi warra Madiinaa obaase jedhe rooba. Aqsamtu alayk yaa Rabbi, sirratti kakadhe jedhe. Aqsama ala Allah. Wallahi jedha Muhammad ibn al-Munkadir, maali jedhee of ajaa'ibe jedhe. Namni akkana fayyaa hin qabne kun keessaa dhufe jedhe, ka Rabbiin bifa kanaan kadhatu, bifa kanaan Rabbitti warwa'atu. ما هذا المجنون, maali maraatan akkanaa jedhe. Wallaahi jedha, osoo an achi taa'u, osoo inni du'aa'ii tana deddeebisu, سمعت صوت الرعد, sagalee mandiisuu gigiisuu roobaa dhaga'e jedhe. Rooba gagiisu Madiinaa rasuula Rabbii irra. فرفعت بصري, yoo an samii akkana ol laalu duumessi dhufe jedhe samii gubbaa. Wallaahi osoo achi ta'e akka waan jalaa bananii kanatti samiin gadi dhangalaate jedhe. حتى خفت, anuu rooba sodaadhe, booda roobni kun asit dhufee na guutee mana galuu na dhorkaa. Tarii ka'ee haa galuu jedhee haga yaaddoon na keessa dhuftu takka roobni gadi jige jedhe. Wayita roobni roobee gadi naqee naqee obaasee Madiinaa rasuula Rabbii, wayita isiin quuftee roobni cite. Namtichi sun achuma taa'a jedhe. Booda wayita roobni caamu sagalee boohicha isaa dhagahe jedhe. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, man ana, ani eenyu hanga ati du'aa'ii kana naa awwaattu. Waan an eenyuun ta'eef du'aa'ii naa awwaatta Rabbii kiyya. Yoo jabeenya kee tahe malee dadhabina kiyya, imaana kiyya laalteeti miti ilaahi. Eenyu ani ka ati du'aa'ii naa awwaattu jedha namtichi. Ni ajaa'ibe jedhe Muhammad bin al-Munkadir duuba kana taa'e. Boodarraa fooxaa isaa ta ofirraa qabu san ofitti as maree fooxaa takka gara miilaatti gad haguuggatee miilatti of maree ol ka'e jedhe. Faqaama yusalli salaata seene jedhe salaata leeylii. Salaatee salaatee adduma kutu jedhe salaata kana. Jidduudhaan wayita salaama baafatu. Faaruu takkaa jiruu tiyya gubbatti dhagahee hin beekne Rabbiin faarsa jedhe. Faaruu babbareedaa kana. Bikalimaatin cadb jechoota mimmi'aa'oo mimmiidhagoo kanaan Rabbiin faarsa jedha. Yaa Rabbi. Osuma akkasitti jiru wayita fajriin dhihaate obboroon lafti didimmisuuf kaloofte witiriin na jalaa dabre jedhee witirii salaatee mu'azzinni dhufee azaanee iqaamanii salaata seennee ummata wajjin saffii keessa seene jedhe Muhammad bin Munkadir wajjin seennee salaannee wayita inni zikrii fixatee ol ka'u isa faana ka'e jedhe. Namnummaan kun eenyu jedhe duuka ba'e jedhe isa faana deema jedhe deema. Fagaatee Madiinaa keessaa gara xarafaa manneen lallaafaa tokko keessa achi seenee dhukate jedhe. Iddoo inni seene erga adda baafadhe manatti deebi'ee haga aduun ol baatu eegeeti wayita aduun jidduu duhaa geesse ka'ee gara mana isaa qajeele jedhe. Wayita achi dhaquu manneen keessa deddeemee wayita ol seenu mana caccabaa bututaa kana keessa gala jedhe. Namtichi gurraacha ani waan biraa isa seha ture jedhe. Wayita ol seenu kophee warra Madiinaa hodha. Meeshaa nama jalaa caccabe walitti suuphuu waan akka jookii ittiin dhuganii kubbaayyaa ittiin dhugan kana suupha jedhe kophee hodha. An ol seennaan maal si gargaara kophee si haa sirreessuu naan jedhe jedhe. Lakki kophee fi miti kan dhufeef ani saahiba kee ka halkan edaa si wajjin bule. Yeroo ati Rabbitti kakattu yeroo ati Rabbiin kadhattee Rabbiin sun si roobe san ajaa'ibee du'aa ina haa gootuuf dhufe jedhe. Maalibboo jedhe maaltu si galche waa'ee kiyya keessa? Anaa fi Rabbiin jidduu maaltu si galchee maaliif kanaaf dhufta jedhe. Ati na argitee jirtaa jedheeti. Otuma san meeshaa dalagaa jiru lafa gad darbee gola keessa ol seene jedhe. Sodaadhee bahee biraa kute jedhe. Galgala san anuu masjida rasuula Rabbiitti ni arga jedheetiin abdiidhaan biraa deeme jedhe. Galgalli gahee wayita salaata leeliidhaaf masjida rasuula Rabbii dhufu sallallahu alaihi wasallam hin dhabe jedhe. Hin jiru. Boromtummaallee eege jedhe ni dhabe hin jiru. Ka'eetiin bakka hojii isaa iddoo dhingadda dhaqe sanitti qajeele jedhe. Yoo an iddoo san gahu manguddoon takka ta dulloomte ulee qabattee na gabbaatee yaa aboo maal goote namticha maal jetteen naan maal ta'e jedheen. Gaafuma ati dhuftee biraa baate san meeshaa isaa guutuu walitti qabee shaalii keessatti maree gaalarra fe'atee biyya gadi dhiisee bakka ilmi namaa na hin beekne iddoo ilmi namaa waa'ee kiyyaan dubbanne Rabbii kiyyaa wajji jiraadha jedhee biyyarraa baqate jetteen. Guyyaa sanirraa isa dhabne jedha Madiinaa rasuula Rabbii keessa deemee barbaade bakki ani hin dhaqin tokko hin jiru jedhe Muhammad ibn al-Munkadir. Kana seenaa kana hojii Rabbii bulle jechuun akkana. Maal sii godha? Abdiin Rabbii kun marti si beekee si faarsee si hafarsee yoo ati Rabbiin biraa zeeroo taate hiika maalii qaba? Ilma namaa biraa gatii dhabdee sadarkaa dhabdee arrabni tokko kan si faarsu dhabame harki tokko kan dhufee salaamata si fuudhu dhabame namni achi si ilaalu yoo dhabame yoo Rabbiin biratti in kunta inda Allahi aziim Rabbiin biratti guddaa yoo taate maal dhabde? روى الترمذي في سننه عن خادم الحبيب أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي أكن جدا رب أشعث أغبره ذي طمري لا يؤبه له لو أقسم على الله لأبره. Ilma namaa kana keessa jira jedhan Rasuulli. Nama hiyyummaan dhukkee irraa kaaftee rifeensi isaa faaggaa filamaa hin qabne, qibaatii hin qabne, hin filamne. Afaan isaa kana jismiin isaa kun marti awwaar itti dhukkeesse hiyyummaan irraa mul'attu, laafin irraa mul'atu. Dhii ximrayni ka huccuun isaa lameenuu mooftuu. Huccuun inni jalaa fi gubbarraan godhatu mooftuu. Laa yu'bahu lahu ka namni tokko dantaa irraa hin qabnedha. Rasuulli Rabbii nama jedhee namni achi hin laalle li haqaaratihi tuffii isaatiif. Law aqsama ala Allaahi la abarrah osoo Rabbi irratti kakatee Rabbii kiyya waan kana naa godhi sirratti kakadhe maqaa keetiin jedheeni Rabbi isaa godhu jira jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Dhukkaawaa nama biratti gatii hin qabu zeeroodha. Mallaqa hin qabu aangoo hin qabu sadarkaa hin qabu faaruu hin qabu. Nama biraa bu'aadha garuu Rabbiin biratti ol ka'aadha. Ilaahii biratti kabajamaadha. Malaa'ikatu isa beeka hojiidhaan maqaa isaa. Asii ol yaa abula leeyliin isaa khayriin isaa asii ol yaa abula. Al-Abdul Aswad laa na'rifu ismahu maqaa isaan beey gosa isaan beey sadarkaa isaan beey walaakin warra Madiinaa rooba dhabee gale sababa isaatiin Rabbiin gadi dhangalaaseef. Maal beeka yookaa Rabbi nu keessallee nama akkasii qaba ta'a har'allee jira. Ka har'a ati laaftuu seetee ol dhiittee yookiin arrabsitee tuffattee balbalaa gad darbitee jecha fokkattuu mataa isaa cabsitee achi geegeessitu ka inni galgaluma takkatti jiruu teete umrii takka isiin ol hin kaane caccabsee Rabbiin biraa du'aa'ii kadhatee argatee zeero si deebisu sababa hiyyummaan si buuteef ka ati wallaalte. Sababa rizqii dalaydu sirra achi hin siidheef dhukkubni qaama kee keessaa si hin baaneef rakkoon takka jiruu duniyaa tanarra achi sirraa hin siidheef tarii situ nama zullome ta'a. Rabbiin du'aa'ii isaa qeebalee jiruu tee laamshesse ta'a. Nama akkana nu keessa jira. Ali ibn Hussein Zainal Abidin akkana jedha. Rabbi waa sadii waa sadii keessa dhoyse. Namoota jaalalaa fi Jannata isaa khayrii keessa dhoysi Rabbi. Khayrii takka xiqqoo jettee hin tuffatin ta ittiin jaalalaa fi jannata Rabbii argattu hin beeytu. Jahannamii fi jibbaa isaa Rabbi sharrii keessatti awwaale. Ma'asiyaa keessatti awwaale. Ma'asiyaa takka xiqqoo jettee tuffattee dalaydee bira hin dabrin yookaa achiin jibbaa fi jahannamiin galtaa jedha. Nama ofii warroota isaa bule gabroota ofii ka yoo takkitti yaa Rabbi jedhe Rabbiin sii awwaadhe jedhuun ilma namaa kana keessatti dhoyse Rabbi nama tuffatin jedhe bakka ittiin daaraa taatu hin beektu. Wasadaqa rahimahullahu rahmatan waasi'a. Law aqsama ala Allaahi la abarra. Osoo Rabbi irratti kakate Rabbiin waan inni kakateef san isaa guuta minhum baraa ibnu Aazib jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Seenaa halkan roobaa kana keessaa dubbii jabduu tana barra. Wanti seenaan kun nu barsiisu inni lammaffaan sadarkaa salaanni leeylii qabu. Leeylii beeyta? Leeylii dhandhamtee mi'aa isaa. Dhangaa salaanni leeylii qabu takkaa dhandhamtee dhuydee beeyta? Rabbi leeylii wal si garsiise salaata halkaniiti. Wayta khalqiin afaan banee rafu, balbala cufatee rafu, kun ma'asiyaa isaa keessa gangalatu. Ati ifaa dhaamsitee dukkaneeffattee Ilaahii arshi irratti ol ta'e wajjin haasoftee beeyta? Muhammad ibn al-Munkadir duniyaa tanarraa wanni dhandhaman hin dhumte jedhe waa sadii malee na biratti. Mi'aan dhandhaman hin dhumte jedhe na biraa. As-salaatu fi jawfi al-layl dukkana halkanii keessatti Rabbii wajjin buluu jedhe. Dhangaa isa warruma dhandhame beekanii dhanna. Dhangaa warri didaan dammumaa dida jedhan namni nama damma hin beeknetu damma arrabsaami. Nama dhandhamee argetu beeka. Addunyaa tana gubbaa wanni mi'aa dhandhaman mi'aan guddittiin addunyaa tanarra hafte ana biratti jedhe Muhammad ibn Munkadir dukkaneeffatanii Rabbii wajjin maqoo buluu jedhe ilaahii wajjin. Lammaffaan liqaa'ul ikhwaan namoota jaalatanii wal arguudha jedhe. Hiriyoota Rabbiif jecha wal jaallatanii wal arguun mi'aa dhandhama guddaadha jedhe. Dhiyana ruuhiiti jedhe. Inni sadaffaa wal ihsaanu ila naas ilmuma namaa nyaachisanii, obaasanii, uffisanii namuma kana gammachiisuudha jedhe duniyaa tanarraa wanni ni'maa jedhan wanni dhandhaman mi'aan bareedduun duniyaa irratti hafte ana biratti jedha. Sadan tana jedha. Warra salaata leeylii dhandhame Muhammad ibn Munkadirii fi isatu walitti dhufe warri oorruu takka qotu warri laga takka unu dhandhama tokko waraabbatu bakka takkatti sayyida khalqii masjida isaanii keessa walitti dhufan sallallahu alaihi wasallam. Rakkoon si cinqitee beekti? Salaata leeylii dawaadha. Dhukkubaa wajji rakkattee wal qabdee laata? Salaata leeyliitu furmaata. Marfeen kiniinii si goruu diddee dhibeen sirraa achi siquu dideemi. Salaata leeyliitu dawaadha. Nama si zollome, amaanaa si harkaa nyaate, nama hamilee si cabse, imimmaan sirraa buuse, hamilee si dhahe. Salaanni leeylii tuksii guddicha. Kasi zollome rafaa haa bulu, ati ijji tee banaa haa bultu. Garuu gaafa tokko gaafa ijji isaa hirriba dhabdee, jiruu dhabdee, tasgabbii dhabdee itti fuftu jira. Al-Abdul Aswad gabrichi gurraachi marxoo marxifatee masjida ol seene. Furmaata warra Madiinaa hundaa ta'e sababni salaata leeyliiti. Iccitii kana barra. Inni sadaffaa guddichi waan ilmi namaa hin beekne khayrii gaarii bareeddu takka ta'ate itti ofin ajaa'ibiin ta takkaa faaruu ilma namaa ittiin barbaadiin ta dhoysitee rabbiin biraa guyyaa rakkootiif ol kaa'atte qabda. Ta miidiyaa irratti na farsin bishaan haayilaandii namaa kennaa suuraa wajjin kaatu miti. Aboolladii namaa kennaa suuraa wajjin kaatu miti. Karameellaa namaa kennaa suuraa wajjin kaatu miti. Waan khayrii jedhame guutuu fidanii makluuqa akka agarsiisan kanaa miti. Sharrii guutuu immoo dhoyfatan. Sharrii dhoyfatan hedduu qaba namuu. Khayrii dhoyfatte ta gaafa rakkoo furmaata sii taatu. Goda garaa qurxummii keessa si baaftu, goda gaaraa keessa si baaftu. Gaafa ardiin qabdee si huute, jiruun qabdee si huute, ittiin ofirraa cabsitu qabdaa rabbii kee biraa waan wahii dhokfatte. Maal jedhe gabrichi sun kaleeylii san salaatee roobni akkasitti kalqirab gadi jige sun maal jedhe? Yaa Rabb iccitii anaa fi si jidduu jiru sanii jedhi ilaahii. Rooba ummata kana dhooggatte yaa Rabbi dhangalaasiif jedhe. Dhangalaasi Rabbi. Rabbi waan wahii yoo walitti beektan sii fi Rabbiin jidduu khayriin furdaan tokko yoo jiraate guyyaa rakkoo gadi fudhatta. Ta'arraf ila Allaahi fi rakhaa gaafa bal'oo Rabbii keetii wal quba qabaadhu. Ya'rifka fi shidda gaafa ati rakkattee jiruun si huute Rabbi si beeka si quba qabaata. Waan ol kaa'an ol ka'anii fuudhan jedha Oromoon. Qabdaa Rabbii kee biraa khayrii akkasii. Faaruun lafarraa laayikii fi sheerii lafarraa loovii fi wanti ardirraa tokkochisaa laa yanfa'uk. Mal faayidaa? إما دهك الشرق والغرب وأنت صفر عند رب العالمين. Bahaa fi dhiini ardii kun si guutuu yoo si faarsee ati rabbiin biraa zeeroo taate hiika maalii qaba? Ummanni seenaa isaanii dubbannee dabarsine kun hedduu nu fixan. Sarara jireenyaa akka nu hin jiraanne nu godhan. Maaliidhaan? Khayrii gurguddaa hunda xaraganii fixanii nu jala. Akka nuti waa wahii ni jirra jennee of hin laalle. Jarri sun namaa jennee haga ajaa'ibnu takka balbala hunda nu harkaa cufan. Rahmatullahi alayhim. Rahmatullahi ala Muhammadin al-Munkadir. Wa rahmatullahi ala al-Abdi al-Aswad. Wa rahmatullahi alaykum. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.